بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لدين الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، ثم أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم بتحية لغة أورومو. Jirtuu? Nagaa bultanii? Nagaa oltanii bultanii? Fayyaan keessan akkam? Baga jiraattanii. Rabbii keenyatti faaruun haa jiraatu. Sa'aatii kanaan nu gahee walitti kan nu fide, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isinillee fayyaa kennee, anaallee fayyaa kennee. Ammoo jiruu duniyaa tanarratti nama qeequu miti, nama dhugaa dubbatu, nama haqiiqaa dubbatu, nama namni isa jaalatuuf haqa dhoysuu miti, nama dhugaa dubbatu rabbal aalamiin nu haa taasisu. Akkana jechaa, yeroo hedduu wanni ani tahliila asinirratti hiikoo isinii godhuuf isin caala beekaafii miti. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها jedha Rabbiin. Bishaan roobsifne, dhagaa, bishaan roobsifne, layni isii marti isiitu likkii isiitii yaatee jedha. Abu Musabillee haguma Rabbiin kenneef isinitti himuufi. Eenyu ol beeka jechuuf yeroo hedduun dhufu jechuudha. Asitti deebi'aatiniin amma waa'ee isinii dabarsu kana keessatti yeroo hedduu namoota hedduu miidiyaa kanarratti argaa. Ani nama tokkollee hin qeequ. Namni ufumaa dhufee na qeeqa. Namallee hin tuqu. Namni ufumaa tuqee dhufee na tuqa. Namni ra'ayii ofii kennachuun homaa hin qabu. Aduwwiin Islaamaa addunyaarratti eenyu? Aduwwiin Islaamaa addunyaarratti eenyu? Aduwwiin tokko jedhee Rabbiin isa dubbate. Egaa waa isinii ibsu, haqiiqaa jiru qofa isinii himaan. Namni gariin aduwwiin keenya guddaan Iiraani jedha. Namni akka jedhu sun Qur'aanaan wal kallafa. Qur'aanuma Rabbiin uumeen wal kallafa. Namni aduwwiin kiyya guddaan Iiraani jedhe Qur'aanuma Rabbiin uumeen wal kallafa. Ana osoo hin ta'in. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود. Egaa للذين آمنوا اليهود، warra Rabbitti amanetti xilaanni guddaan Yahudaadha jedha. Warri kiyaanaa guddaa qabu jara jedha. والذين أشركوا itti dhaanse. Isaan warra Rabbitti waa xinde'eessanii jedhe. Waa xinde'eessanii jedhe. Egaa irra guddaan isaanii anaami, jecha kiyyaami kun amma, jecha rabbal aalamiiniyaatti. Raqmiin tokko namni isinirra ofirraa eeydan Yahudaadha jedhe. Iiraan hin jenne. طيب، والذين أشركوا itti aanse. Warra Rabbitti waa eda'u. Hal Iiraan Rabbitti waa edaati? Hin edaate haa jennu. Lafuma kaaya. An akka ulamaatti dubbataan jiru. Waan kana hiikoo itti haa gootan qofaaf isinii lafa kaaya an. An arba'iina qara'e tana arba'iina. أفلا يتدبرون القرآن jechuun kun tadbiira jechuun bar fassartee galtee rafuu miti. Fassartee wayin abaaruu miti bar. Qur'aana jechuun. Wallaahi billaahi, namni akka keenyatti Qur'aana addunyaarra kuffise hin jiru. Waa lamaan dalayna Qur'aana. Suuqii yoo bananne suuqii guyyaa san Qur'aanaan beeksifanna. Mana nyaataa yoo bananne mana nyaataa Qur'aanaan beeksifanna. Maal jenne? يا أيها الذين آمنوا جاهدوا بأموالكم. Qixxatti jihaanna, buddeena jihaanna Qur'aanaan beeksifanna. Hagana malee waan biraatiin dalayna jedhimee Qur'aana Rabbiin buuse haganaaf hin buufne Rabbiin kenna. Yoo Iiraan mushrika najisa jenne, mushrika jenne, dhagaa, ulamaa'onni addunyaarra jiru haa fassaru waan kana. Abuu Musaabii miti. Maal fassaran? Mushrikni harama dhaquun baqqaa hin baqqa'u. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Yoo Iiraanii mushrika jennu, mushrika wajjiin akkamitti harama keessatti salaannaa? Akkamitti harama seentii? Ulamaa gugurdaa dhiifna kana. Qabalee akka kiyyaa xixiqqishuu kanaa miti. Haa tafsiira itti godhani. Eega jarri mushrika taate limaadaa achi dhufte? Kana wanni an isinii dhaamu. Wanni ani isinii dhaamu tokkoffaan ummata Islaamaatii fi xilaanni Yahudaadha. Iraanii miti. Latajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladiina aamanu yahuud jedhe Rabbiin. Kalas warri Qur'aanni kun harkaa bade sirreessuu qaba. As deebi'aan namallee hin qeequ. Lammaffaallee isinii hima. Allaahiba kanarraallee dhimma hin qabu. Wabillaahi watallaahi Rabbi quba na qaban. Dhimma irraa hin qabu ani jechuun follow na haa godhanii na haa guddisanii kun waan mataa kiyya keessa hin jirre. Waan hirriba na dhooggee sammuu kiyya cinqee jedhu waggaa 2 keessatti hawaasa kiyya kanaa ibsuun dirqama. An nama eega ta'e nama waan na uumeef qaba Rabbal Aalamiinni waan na uumeef san dirqama haga dandahuu baha. Ka sanii olii hin bahu. An amma osoo guyyaa qiyaamaa Rabbi gaafii kaasee Falasxiiniin tumsine jedhe wallaahi gaafii saniif Rabbi nan gaafatu ana. Hirriba dhabee imimmaan itti naqa. Laayivaan ala jechuu kaaliqni ka argu. Addatii akka maraattuu dubbataa deema kaaliqattu arga. San Rabbi nan qabu an. Haga xaaqaa tiyyaa maddii dhaabadhe jechuu waan Rabbiin naa kenneef. Masjidatti da'awaa wayta godhu waan Filisxiin. Wayta adda taa'u waan Filisxiin. Kana waan Islaamummaa walitti qabnuufi. Islaamummaa Ahlusunnaa ani jarrillee Ahlusunnaa. Kana qofa. Amma walitti hin dheeressinu. Waa'ee addunyaa seenna. Namni gariin ebalu akkana dubbate anillee faallaasan dubbadhaan sammuu keessa hin deemin. Addunyaan kana keessa hin jiru. An faallaan nama tokkoo dubbadha jedhee takkaa gadi bahee hin dubbanne. Waan itti yaade san mataa kiyya qofaaf dubbachuu bahe. Faallaa nama sanii dubbadhee namni na haa hordofuu sammuu keessa isin deemin kun. Faallaa Abu Mus'ab dubbadhee namni na haa hordofuu waan akkana kun kalaam shokolaataa waan jiru qofa dubbanna. Limaadaa Iraanii maddii dhaabate Abu Mus'ab jechuttu isin barbaachisa. Aqiidaatii hin qabdu isiin. Dhugaadha dhibbarraa dhibbatti. Garuu xiinxallee waan laalu keessatti Israa'eltu irra baddu. Israa'eltu irra badduu ummataati. Fuuldura kiyyaaf mustaqbala kiyya kadhabaa'aaf deemuuf Israa'el dhibbarraa dhibba. Warri ammoo siyaasaan hin galiniif wanni kun dhugaatti hin fakkaatu. Namni gariin amma Iiraantu irra badduu jedha. Iiraan irra badduudha, Iiraan ta akkanaati, Iiraanii fi Ameerikaan walii galtee qabanii. Kuni kijiba Su'uudiin kijibdu. Kijiba Su'uudiin kijibdu. Huffee namni Iraaqiin kuffise Saaddam Huseen raqmiin tokko Su'uudii. Waraanni Ameerikaa eessa qubate? Su'uudii keessa qubatee Iraaniin hin damaaddamne? Saaddam Huseen Ahlus Sunnaa miti? Dhaga'i, kun kijiba Su'uudii Abu Mus'ab kana bira tare kijiba isin kijibdu bira. Iraanii fi Ameerikaan alaaqaa qabdi maalii taatee kun kijiba. Kun kijiba waliin gowwoomsanillee waliin sobanillee. Wanni alaaqaa Iraaqii fi Ameerikaan Iraanii fi Ameerikaan qabdu takka hin jiru. Soba kun. So kun soba. Kana waan ta'eef amma waan ta'eef gaggabaabsee isinii akka edarraa haga yoonaa maaltu deemaa jira waan haqiiqaa jiru qofa lafa isinii kaa'e waan isinii ibsu akkaan. Waan sana immoo akkaan jayyidan wayita live irraa buutan ijaan argitan. Lafa kaa'unu kana wayita asirraa gad buutan ijaan argitan gadi buutanii jechuudha. Maaltu jira obboleeyyan kiyya? Kaleessa Iraan kaleessa wayita live irraa gadi bu'e saaruka Israa'il halkan isii dhayaa turte guyyaa isii dhayaa turte Iraanii akka malee rukutaa turte. Eeganaa wayita live irraa bu'e san jarri eegalte jedhee maxxanse. Na'am, eegalte. Maaliin eegalte? Saaruka 10 darbite. Rookettii 10 Iraan. Rookettii 10nii kana keessaa takka qofattu dhaye. Rookettii sagalii gubbarratti dhaamsame irra. Rookettii sagalii takka qofattu dhaye. Wayita live irraa bu'e san jechuudha. Wayita kana uummanni. Israa'il milliyeenni hagana gahu kun dachii jala jira. Halkan kana guutuu kun laal alharbu alkuxaa jedhe Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Lola jechuun wal shawwaduudha, wal ganu, akkaataa karoora jechuu inni sittiin hin beeyne walirratti dalaguu. Karoora inni sittiin hin beeyne walirratti dalaguu. Wayita kana keessatti waraanni sha'abii, ummanni Hamaas, ummanni Israa'el dachii jala maali halkan kana taa'aa bulan. Halkan kana maali Iiraan guyyaa waan akkasitti rukunneef edana nu rukutti jedhanii dhibbarraa dhibbatti fudhatan jechuudha. Dhibbarraa dhibbatti fudhatanii laga keessa bulan. Iiraan xabii'aa isitti guyyatti rukuttu, halkan malee. Guyyaa kana keessa baay'innaan asaaxiilli Ameerikaa, wanni adda addaa, meeshonni laadaarri saaruka Iiraanii kana akka malee kashafa. Wayita ganama subii sa'aatiin 2 gahu Israa'el beeksisa beeksifte. Sa'aatiin 2. Warri goda keessa jiru, laga keessa bule. Wanni nu haddadu takka hin jiru, yoonaa achi haga halkanitti achitti shaminaa yaa'aa jedhee beeksisa beeksise Iraan. Israa'el ganama subii har'aa jechuu. Subii har'aa beeksisa beeksise Israa'el. Yoo sha'abiin Israa'el bahee gubbaa kanatti jechuu, gubbaa kanatti ol bahee kun suuqaa waa bitachuuf wannaa jedhe, daqiiqaa 5 keessatti, daqiiqaa 5 keessatti argitanii osoo laadaarri hin kafchafin saaruka aab ka sagalee caala daddafu asra'u mina sawti daqiiqaa 5 keessatti wayita sa'aatii 2 ganama har'aa tadmiir siniin galu. Tadmiir jechuun kun tadmiir kasrul idaami dhahr jedhama. Kun laal duuydan Israa'el cabsuu, bakka akkam, bakka istiraatiijii, bakka istikbaaraata Muusaat, istikbaaraata ibidda argitan, warri ijaan argitan tadmiira sun duuyda cabsan. Wayita san lallabanii godatti dacha'aa jedhanii argitanii kuxaa itti dalayte. Halkan edaa baay'een tun anut bira taa'aa bulee ganamas osoo isiin hin niyyatin asra'u mina sawt sagaleerra daddafa saaruun sun kiiloomeetira 1200 Iiraan irraa. Een maqaan isaa beektaa? Keeybar ka jedhamu kana. Saaru Keeybar asra'u mina sawt kiiloomeetira 1200 daqiiqaa 5 dhaya. Ka fuudhe aaliyatu diqqa bakka hin barbadeessa jedhu san barbadeessa. Rukutamte. Akka malee jechuun. Dhageettanii damma hayyii takka bakka takka qofatti hayyal maalii jedhaniin, takka hayyii takka qofa keessatti damaarri achitti deeme, waan Rabbiin jaalatu qofa isinitti himaa, waggaa 5f ijaaramee hin deebi'u ka bakka takkaa qofa. Lammaffaa, mahaxxaa betroola Israa'el, mahaxxaa betroola Israa'el ka guyyarraa meeqa beeytanii? Barmiila 200,000 fe'u cuftee jirti. Guyyarraa barmiila 200,000 fe'u dammartee jirti. Tadmiir cufame. Bakka Muusaad teettu. Muusaad jechuun CIA, warri istikbaaraataa, warri jaasusaa, tadmiir ganama har'aa argattee jirti jedhu. Haasaya kanarratti waan tokko tokkotu ka haasayamu dhagayaan. Limadaa Iiraan awwala saaruka 1000n dhoyne jette. Gadi deebiftee ammoo saaruka shanii jahaan dhoytii jedhamuttu haasayama. Ee, natti ergama jechuu. Awwala saaruka 1000n yeroo takka dhoyne jette, amma ammoo saaruka shanii jahaan 10 maa dhoyti Israa'iliin? Waan kana mataa isin jira. Mataa isin bu'ee jira. Abu Mus'abtu isinii hallalaa caqasaa. Iraan saaruka 1000n dhooyna Israa'iliin jettee, 10,000nuu dhooyna jettee yeroo duraa sana. Tayyib, asaa deebinu. Saaruka 1000n saaruka Sijjiil jedhamu, saaruka Keybar jedhamu, saaruka Shihaab jedhamu, saaruka Kawsar jedhamu, Saaruka 1000n yeroo tokko Israa'eliin haa rukuttu. Saaruka 1000 yeroo takka Israa'eliin haa rukuttu Iraan. Egaa saaruyni 1000 Israa'el irra wayita bu'u, saarukkan kun jechuudha, rookettiin kun khalas akka waan qumbulaa darriyyaa nukureela addunyaan dhoogge ka Ameerikaan Jaappaanii Hirooshiimaa fa'atti fayyadamte itti fayyadamteeti jechuudha. Saaruyni 1000 Israa'el irra bu'e jechuun aalamni duniyaa kulliin Iraanii qaanuuna cabsite jechuudha. Nukureela saaruka 1000 yeroo takka irra bu'e jechuun nukureela Israa'el hin jirtu jechuudha. Saaruyni tokkochi meeqa baata jedhan? Xunnii tokko baata. Xunnii tokko jechuun kontaala 100. Saaruyni tokkochi kontaalli 100 mana tokko irratti yoo dho'e, 100 bakka 1000 laala. Tadmiir jedhama. Tadmiir kalas Israa'el hin jirtu jechuudha. Kanaaf saaruyni sadi, saaruyni afur, saaruyni shan muqaabila isii waan san rukuttu walqixaa miti, ixifii rukuta. Ixifii mana irra bu'e lafatti gadi maxxansa saaruyni shanii. Adada Israa'el tarkaanfii guddaa fudhattuun isiin illee saaruka shan irraa 10 jijjiirti. Yoo 10 irraa 20 jijjiirte, joogiraafiin Israa'el xiqqoodha, tadmiir jedhama. Dhabamuudha uummanni sun. Kanaaf saaruka 1000, saaruyni 1000 yoo isin gad dhiifte, amma saaruka Iraan irraa gadi dhiisanii sa'aatii 2 fa'a deemee dhufu kana 1000 yoo gadi dhiifte kulliin buufti Israa'el. Kun saaruka asra'u mina sawt, sagalerra ka daddafu jechuu. Amma wanni jiru saaruyni shanii, saaruyni 10, dhageettanii, dawlaa Israa'el duyda cabse. Duyda cabse. Egaa duyda cabsurraa isin hima, dhagaa, duyda cabsurraa. Kana booda hallalla duyda cabsurraa argite wanna olii ofin abbaa duyda cabsurraa Trump, Ameerikaan, Kanaadaa, majmu'atu sab'a, hayyoolota torban jidduun muree fiigaa dhufe. Kun jechuun iyyansa guddaadha. Dubbiin akka nu jennetti hin deemu, nu dhaqqabiidha. Akka hin jenne nu jennetti hin deemu, nu dhaqqabiidha. Cabsee dhufe. Cabsee dhufee Trump amma Ameerikaa jira jechuudha. Osoo marii Kanaadatti jiru hin fixin. Maaltu jira amma jiran? Argitanii? Israa'el jogiraafiin ala amma. Taphatamtee jirti jechuun humna isiitiin ala Iraan beekame kun. Amma wanni isinii dhaamu takkattiin isinitti hin dheeressu. Ameerikaan waa lafa keettee jirti. Haganatti isinirraa kuta. Ameerikaan waa lafa keettee jirti amma. Waan tana gurrattu qabadhaa, Abu Musabdu isiniin jedhe. Immaa Iraan raayatul beeydaa harka kennu, wanni marii jedhamu yoonaa achi hin jiru jette Ameerikaan. Raayatul beeydaa huccuu adii ol fuutee nukureela akka Liibiyaa sanitti harkatti nutti kennitee nagayaan jiraachuu Tiraaptu haasayam. Immaa egaa wanni marii jedhamu hin jiru jedhe. Immaa wanna fuulduratti dhufu eeguudha jedhe. Hasa'ee jira. Amma yeroo an isin bira taa'u kana Ameerikaa keessatti waliigaltee akkam akka goonaa marirra jiran amma sa'aatii ammaa kana keessatti. Xaa'iroota gugurdaa qabu. Qaadiifaa istiraatiijii ta'an isiniin jedhe, ta bombii toonii 14,000 baatti isiniin jedhe san Hindii galchee jira amma. Hindii galchee jira. Bombii baattu san Hindii galchee jira. Xaa'iraa F-16, 22, 15, 15 kullii galchee jira amma. Kulliin meeshaa waraana Ameerikaa Awurooppaarraa gara mararraa fe'amee Sharqul Awsaxiin keessa jira. Bahara Kaliijaa keessa. Wayita an live kanarraa bahu immaa ganama yoo is Ameerika Naziir kenna warra nu fixaa jiru ayiteetta ammallee rabbii jedhi warra nu fixaa jiru argite qaallicha keessan hin dhooggattanii nu ficcisiisaa jirtanii. Ameerikaan amma wayita an live kanarraa bahu dhagaa isin hima immaa argitanii immaa lola seenuu shun 100% haga ganama subitti na eegaa. Lola seenu Ameerikaan immaa Iiraan harka kennu immaa kan lola seenu immaa Iiraan harka kennu. Qabadhaa dubbii tanallee akkanumatti argitanii isinii hima. Iraan Israa'elii oli beekamee jira kun. Israa'el bututtee jirti. Kuni beekamee jira. Xaayiraan achi deemtee rukuttee miti iyyattee jirti. Ganama haga ganamatti yoo nageenni wahii hin jiraatin Iraan meeshaa nukureela ufii hin kennin meeshaa nukureela ufii akka Liibiyaa akka Gadaafii sanitti nagayaan teenna jettee Ameerikatti hin kennin Murshidul A'laa Ayatullah Ali Kaminii nama jedhu hoogganaa Iraan guddicha sheeyticha in rukunnaa jedhan. Kun waan guddaadha, waan guddattu deemaa jira. Wayita an live kanarraa bu'e irraa qabdanii haga ganama subitti yoo Iraan dippiloomaasii wahii taphattee egaa nukureela kana kennitee hin dandeenyu Ameerikaan muwaajahaa godhuu hin dandeenyu jedhanii yoo harka kennan meeshaa akkanatti waggaa 45 itti ifaajje kana itti kennanii Ameerikaa fi Israa'elillee haqa ofii argatte jechuudha. Wanni jarri barbaaddu kana saniin booda wanni Islaama jedhan takkattiin funyaan kanaan hin baatee hin dubbattu. Walaa kilma salaattee dhalchuu malee. Walaa kilma. Urga dhalannee abaarsumaa fi du'aayiidha waa takka hin agarre ammallee abaarsumaa fi du'aayiidha waa takka hin agarre. Jireenya akkanaa kana jiraachuurra wallahi waa takka isin himu Oromooti siyaasaan baratina siyaasaa aalamaa wallahi hirribni isin hin qabu. Hirribni isin hin qabu wallahi alazim siyaasaa aalamaa zulmii aalamaa yoo baratte. Yoo ammoo akkuma qotiyyootti waa takka hin beekne nyaatteetuma dhuydeetuma dhalchite nagahaan jiraatta duniyaa tanarratti. Kanaaf nagaa dhabne meeqa amma karafaa jiru yoon waan addunyaan itti jirtu quba hin qabne. Egaa waan amantaan Islaamaa keessa deemaa jiru isa yaachifne. Salaate ol seene hirriba itti qabe itti darbee shiroo. Adda hin qabu. Kuni lakkoofsa joogiraafii addunyaa keessatti laakkayamuun rakkoo guddaadha. Wallaahi rakkoo salphinna kun. Salphinna kun akkamitti namni siyaasaa wallaalee waan Islaamaaf deemu wallaalee kufa. Amma wayita nu live kanarraa baan dhufte qabaleen xixiqqishuun shokolaataan akka faallaa kiyya haasoyti baan inni akkana ta'ee garana ta'e akkam ta'ee garana ta'e akkam ta'e waraa'ii kee kaayi hawaasa keenya shawwaduun hin barbaachisu. Mee amma qoyaa isinuma kana amma keessa jirti. Mu'aazii wajjin Firdawsiin seentaa 100,000 kenni yoo seen jedhan 100,000 kennitee ati Firdawsiin Mu'aazii ma wajjin seenuun qophooyi taati. Atiin jiraan kun atiin akkana jiru kun atiin Islaama kuffise kun ka butute kun ka rukutame kun ka cabe kun ka waagiin dha'e kun ka bifa hin qabne kun ka qabeenya hin qabne kun ka iimaana hin qabne kun Islaama akkanaa kana moo Islaama akkanaa kana moo wallaahi billaahi laa qiimata lakum dubbii namaa. Dura siyaasaa baradhaa. Aalama. Siyaasaa aalamaa baradhaa. Maaltu deemaa ture? Qur'aanni nama bilisoomse. Hadiisni rasuulaa nama bilisoomse. Laal maal siin jedha beektaa? Arfa ra'asak mataa kee kana fuudhii jiraadhu siin ta'a islaamummaa keetiin. Dhagaa. Su'uudiin siima. Biyya wahyiiti. Haqiiqaa dubbanna biyya wahyiiti. Biyya nabiin keenya irraa ergame alayhi salaatu wassalaam. Ani ilmaan tiyya achitti hore. Dhagaye. Mucarratti birrii 200 kafala je'an. Jizyaa ani islaam. Mucaa dhalate irratti bar mucaa dhalate irratti birrii kafalaa jizyaa. Biyya islaamaati yaa. Ulamaan gadi ba'ee jizyaan kun hin ta'u maan jedhin. Jizyaa narraa guuranii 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 walitti qabatanii. Wayta waggaa 4 gayan mootummaan Ameerikaa awwalli bakki inni ziyaaru Su'uudiidha. Jizyaa anaa miskiina shiroo kanarraa guurte isatti kenniti. Tiraabitti. Tiraabiin ta'ee, Obaamaa ta'ee, abbaa ta'e ta'ee. Obaamaan fuudhee Israa'elitti kenna. Israa'el ammoo ati ijoollee ati ittantee deettee umrii waliin si gabaabate shugguxii si jala xarayti. Eegasii Allaahumma dammiruhum shattituhum zaqziquhumin ma yanfa. Wanni shattatamtee zaqzaqamtee fattatamtu hin jirtu ati teetii ciifte. Mee du'aa'immaan zamana unnu dhalanne haramarraa iyyan sun eessa dhayxe mee? Allaahumma alayka bil yahuud innahum laa yu'jizuun. Akkamitti laa yu'jizuuna? Du'aa'iin Egaa namni gariin ammoo maal jedha wayitan akkanatti dubbadhe akkanatti nama qeeqee nama qeeqee nama qeeqee nama qeeqee nama hin qeeqne. Anin arge taa'eetuma fakkaate maal ta'uudha jedhe wannummaan kun akkam deddeemaa jira jedhe. Qur'aana zamana ammaa kana ammoo namaan gabroonfatan. Namaan gabroonfatan. Rabbii keetiif jettee akkana taatee rabbii kee dhiisi akkasii miti. Malladii yajrii fil caalam. Qur'aana jechuun siyaasa jechuudha. Yoo siyaasaa addunyaan beekin Qur'aana fassaruu iyyuu hin dandeettu. Qur'aana fassaruu iyyuu hin dandeettu. Fassartee waan inni fassarame san dalaguu qabda. Dalaguu qabda. Kana waan jedhuuf namoonni gariin sammuun isaa xixiqqoo Abu Mus'ab nama qeeqa, Abu Mus'ab nama jeeqa, Abu nama akka ati dammayxuuf akka ati beeytuuf sitti hime ani. Akka ati damma nama tokkollee hin qeeyne nama tokkollee hin jeeyne. Kana waan ta'eef du'aayii kadhaa maal jedha isin? Irantu itti jira. Ara laayivuma irratti naa dhufte abbo. Irantu itti jira. Bakka meeshaan waraana Israa'el socho'u anqaxaaqqaxaa jirti sa'aatii ammaa kana. Anqaxaaqqaxaa jirti sa'aatii ammaa kana. Sine asumaan ka'e immoo har'a yaa Xahraan. Osoma asiin ka'e immoo osoo saba kiyya ka Oromootti haasa'u immoo. Maali dalagaan akkana achi gubbatti baya laala osoo allaayiva irraan bahin eegalte. Eegaltee jirti. Amma jechuu waan kana ta'eef jabaadhaa rabbi isin haa jabeessu haqiiqaa jiru na bira koottaa. Warra kun mazahaba shii'ii, kun mazahaba hanbalii, kun mazahaba waanii, kuni maali, adeelenini kana tokkocha isaan caqasinaa. Kulliin shokolaataa. Bakka mazahabaallee hin jirru, bakka ebalu ebaluunillee ajjeesee hin jirru, kayfa nudiirul aalam, addunyaan akkamitti sochooti jechuu sammuu keessa. Mustaqballi Islaamaa yoo ummanni Iiraan kun buqqa'e, dawlaa Islaamiyyaa keessa jirti. Aqiidaa dhisaa dhiisaa. Maaltu deema booda? Eenyuttu rukutamuu heda booda eega Iiraanii? Eegasii eenyu rukutama? Eegasii eenyu rukutama? Eegasii hin jirtu jechuu ati. Ati qaraa hin jirtu haguma sanuu dhabamte jechuu qaraa hin jirtu hafuura. Akkana waan ta'eef jabaadhaa rabbi isin haa jabeessu amma rukutaa jirti Iiraan. Ameerikaan yookaa ganama yookaa boru waan isiin jette kana yoo Iiraan hin fudhatin Israa'il wajjin seenti lola. Israa'il wajjin seenti. Shuur iska shuur dhibbarraa dhibba fudhu dubbii tana gadi buuti. Garuu waan Ameerikaa fi Israa'il Ameerikaa fi Iiraan yoo Israa'iliin maddii Ameerikaan seente akkamitti dubbadha Abuu Mus'ab dura laala. Kijiba akka naan hin jenneef dura hallalee eegasii isinii ibsa. Akkamitti lola kun madiinni Hormuz ni cufama. Bakhaaronni Iiraan Sharqul Awsaxiin keessatti tokkoffaadha. Maal dalaydi? Gawwaasaata Ameerikatti, asaaxiila Ameerikatti, haamilaa xaa'iraa Ameerikatti waa baay'eetu jira. Kana booda tahallalla. Kanaaf waan ta'eef jabaadhaa irra guddaan aduwwii keessanii xilaata keessanii Iiraanii miti Israa'ili Rabbittu isiniin jedhe latajidanna ashaddannaasi adaawatan lilladiina aamanul yahuud. Salaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Ila liqaa haga bor galgala sa'aa kanatti haga lolli dhumatte wannaa goona jechuudha. Waan kana ta'eef jara rukutaa jira Iraan saniif achi ilaalaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.